Hi hi, nagaaf araarri Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Iddoochee akkam jirtu? Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ani nagaadha, galata Waaqayyoo. Please, please, ani viidiyoo sekoondii 1, daqiiqaa 1ti kan inni hojjedhaa jiru, garuu inni iyyuu naaf laalamaan jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf amman jalqabutti jedheen viidiyoo gaggabaabaadhaan kan inni hojjechaa jiru ani. Please, viidiyoo koo naa laalaa, na jajjabeessaa, na bira dhaabbadhaa isiniin jedhaa. Maaliif, ani jalqaba waan ta'eef ittiin bakka ijoolleedhaan wal baruudhaaf, ittiin anis immoo ittiin jechuuf jedheen zim jedheen, bakka waan ta'e ta'e zim jedheen kan hin gadhiisaa jiru. Please, viidiyoo koo naaf laalaa, subscribe, share, like naaf godhaa isiniin jedha, obboloota koo. Har'ammoo viidiyoon koo har'ammoo maal jedhaa? Dubartii barbaadamtu ta'uuf maal gochuu qabna? Jechuun dubartiin tokko maal gochuu qabdi kan jedhu waliin laallaa. Amman beeku, akkuma baree, dubartii barbaadamtu ta'uuf maal gochuu qabna? Maaltu nurraa eegama dubartoota irraa kan jedhudha. Istii mee dubartiin tokko maal gochuu qabdi ofisheef? Ani akka kootti tokkoffaa maaldha jedhee kan yaadu, saatii nu barbaachisu ofii keenyaa kennu. Saatii nu barbaachisu ofii keenyaa kennu yeroo jedhu, baqii gizee jedhama Amaariffaan. Baqii gizee ofiif kenninee hanga nuuf danda'ame, fakkeenyaaf saatiin silkii keenya irratti taphaa akka nu jiraachuu danda'a, saatiin ta'ee jiraachuu danda'a. Saatii nu barbaachisu ofii kennee ofii keenya of ankabakabuun isa tokkoffaadha jedheetanii yaada. Inni lammataa immoo nama hunduma gammachiisa jennee yaaduu dhiisuu. Taamiriidhaaf nama hunduma gammachiisa jennee yaaduu hin qabnu. Yeroo tokko tokko hunda'u imbii jechuus baruu qabna. Dubartoonni yeroo tokko tokko hunda'u imbis jechuu baraa. Baraa baruu qabna isiniin jedhaa. Inni sadaffaadha jedhee yaadu immoo eenyummaa waan isiif kenne jaaladhu. Eenyummaa kee jaaladhu, itti gammadi. Eenyummaa kee jaaladhu, itti gammadi gaafan jedhu, fakkeenyaaf muluudhuma keenya waan keeti kan bareechee kan nuuf kenne, nuti osoo akkas ta'ee jiraate, otoo akkana ta'ee jiraate jennee ofitti haaruu hin qabnu. Ofitti intini jechuu hin qabnu bakka. Kan waaqni nuuf kenne, maalummaa waaqni nuuf kenne itti gammannee itti of jaalachuu qabna bakka, muluudhuma maalummaa keenya jechuudha. Maalummaa keenya hundumayyuu jechuudha. Maalummaa keenya itti gammaduun dirqama keenya isiniin jedha. Inni itti kaayyoo keenya galmaan ga'uuf halkanii guyyaa tattaafachuu. Kaayyoo keenya galmaan ga'uudhaaf osoo duubatti hin jedhin halkaniif guyyaa tattaafachuu qabna isiniin jedha. Kan itti aanu ija laafettii ta'uu dhiisuu. Ija laafettii ta'uu dhiisuu yeroo jedhu, baay'ee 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 gizee kana kan duubattis nu hambisaa jiru, kan kaleessas duubatti nu hambise, kan har'as duubatti nu harkisaa jiru ija laafummaa. Ija laafummaan baay'ee badaa, wanta badaadha dhugaa Waaqayyoo dubbachuudhaaf. Basalaay maal naan jedhuun tokko jechuudha. Maal naan jedhu namni, maal naan jedhaa namni, egelee maal naan jedhaa wanta jedhu tokko of keessaa matoo matoo balleessuu baannaan, baay'ee kaleessas kan duubatti nu harkisaa ture, har'as kan duubatti nu hambisu kanadha. Ija laafuu hin barbaachisu. Ija laafetti ta'uun hin barbaachisu isiniin jedha, iddoochee. Inni itti aanu waaqa keenya wajjiniin jabaachuu. Matoo matoo.